Komishiniin Invastimantii Itiyoophiyaa fi dhaabbanni First Consult Industrial Paarkota keessatti waliin hojjachuudhaaf waliigaltee mallatteessan. Waliigalteen har'a mallatteeffame kunis Industrial Paarkota torba keessatti dhiheessi humna namaa gahoomsa qabuu fi teknooloojiirratti akka ta'e ibsamee jira. Mastercard Foundation, First Consult fi Komishinii Invastimantii Itiyoophiyaa waliin ta'uun biyya guutuutti Industrial Paarkota keessatti carraa hojii uumuu fi akkasumas dargaggoota gahoomsa qaban akka mindeessu ibsee jira. Proojektiin waggaa shanii kun dargaggoota 1,600 ta'aniif carraa hojii kan uumu yoo ta'u isaan keessaa 80% dubartoota. Komishineerri Komishinii Invastimantii Itiyoophiyaa aadde lalisee name proojektii kanaan ce'umsa teknooloojii barbaadamuu fi humna namaa gahoomee indaastiriyaal paarkotaaf dhiyeessuu ni danda'ama jedhan. Investoruun dastanyaa hono wixxeetaammaa hono. Waan dura investi godhaa ture caalaa dureessi gammadaa ta'e bu'aa akka argatu irra deddeebiidhaan investi akka godhuu fi sochii investimentii akka babal'isu proojektii taasisudha. Har'as waliigalteen mallatteessine kan ce'umsa teknooloojii fidu hojjettoota qopheessuu fi leenjisuu dureeyyoota biyya keessaa deeggaruudhaa fi ga'ee olaanaa qaba jennee yaanna. Hojii kanaaf ga'ee olaanaa kan ba'e Foundation Mastercard Bridge Programmii fi First Consult ni galateeffanna. Dureessoonnis proojektii kanaan carraa mijataa argannaan hojiilee kana dura hojjetaa turan caalaa babal'isuudhaan hojiilee investimentii hedduu hojjechuu danda'anii jedhan aadde laliseen. ከተለያዩ ካሉበት ወረዳዎችና ዞኖች ሙጠኖ ኢንዳስትሪ ፓርክ ሐዋሳራ አርገመት ፈየደሙዳን ኢንዳስትሪ ፓርኮተ ተርበከሰቲ ፕሮጀክቲን ኩን ኢትፉፋ ሆጀቶተ ኢንዳስትሪ ፓርኮተ አናሌፊ ጉድናሌ ራስፊዱን ሃንቅነ ደንዴቲ ቀበን አከጉተተን ጎቹን አካታ ድሬስቲ ባርባዱቲ ደንዴቲፊ ቡአን ሆጂሳኒ አከደበሉ ጎቹ ፕሮጀክቲ ደንዴትሱዳ ከነቆፋስ ሶሶ ሂንታኔ ኢንዳስትሪ ፓርኮተ ኬሰቲ ወርሻሌን አርገመን ካኒቶ ኢትዮጵያ ቆፋቲ አርገመን ሚቲ ቢዮታ አዳዳ ኬሰትለ ኢንዳስትሪ ፓርኮተን ይቀቡ ካንድሬዮኒ ካሰኔስ ሆጀታን ወልቀበቴ ደንዴቲፊ ቡአቡሱሳኒ ረቲ ኮሚካሶ ፕሮጀክቲን ኩን ከነለ ኒፍራ ወገናን ገሬ ብሪጅ ፕሮግራም ኦቦ ሚካኤል አዲሱ ሁጂ ከናን ኢንዳስትሪያል ፓርኮታ ዶርጎማ ኒታስፍና ጀደን በዋናነት የለወጣቶች የሥራ ዕድል ፈጠራን ለማገዝ የተቋቋመ የአምስት አመት ፕሮጀክት ነው። አደዱም ማዳን ድርገጎታፍ ጨራ ሁጂ ኡሙፍ ፕሮጀክቲ ወጋሸኒፍ ዳበቴድ ሁጂሌ ሁጅኑ ከሳቶኮ ፓርኪ ኢንዳስትሪያሊቲ ኢንዳስትሪያል ፓርኮተ ከነን ዶርጎማ ታሲፍ ከነጫላሞ ድሬሲ ቢያላስ ዱፌ ጨራ ሁጂ አከ ኡሙጎቹድ ወሊገልቴን ሐረመለቴ ፈመ ድርገጎታ ጋውም ሱዳን ገረ ሁጂቲ ቦባሱ አከሱማስ ቴክኖሎጂ ሐመያቲ ፈየደሙዳን ሁጂሌ ወርሻሌ ከሰቶጀተመን ሰፊሱ አከተኤስ ኢፕሰሜጅራ